Makush. Birrii wayii argite? Nagar. Argite? Eh. Okay. Kutee jiraami. Maallaqa eessan kaayisa? तुझ में रात मेरी, तुझ में दिन मेरे, लम्हा Qabanne dubbii ofiin nama jalaa fixa sii galee ofiin nama jalaa fixa gobozii jechuudha. Ofiin nama jalaa attana godhu maaf abbaa jaarsaa ta'e. Ee amma Mubaarakiin amma yeroo hedduu wanta isa dhiyeessuu barbaaduu fi ofiif fixa. Ofiif haala si akkuma ittiin beeka waan ta'eef inuma fixa. Fixeeraa nu gammachiiseera. Miidiyaa kana Waan nama rakkisuutiin ta'u ka tokkummaa. Nama rakkisuutiin ta'u. Maaliifi annanaara malee wallaahi billaahi tokkummaa. Namni dura gubatu, namni dura garaa Nama nyaatu araadaa ana. jechuun Maaliif beektaa? nyaatee mormuu miti namni bara. Araadummaan nyaatee mormuu mittuma nyaate. Adeemsi kee kun Namni badii Mubaarik ofii waan beekuudha. Kan nama beekaa jechuun badii ofii beekuudha. Adeemsi kee kun Mubaarik fuuldurumattuu. Badii ofii beeku. Jaalala namaa sii dabala malee jaalala namaa sirraa hin qannasu adeemsi kee kun. Fuuldurumattu yeroo kamittuu. Tarii waa ballee maali utuma nyaattee bara nyaattee siifan kenna jennaan namni immoo beekoo dhiifama naa godhi jechuutti deebi'a bara. Maal qadii tokko tarii tokko tuna rakkana taa'u ol galtee Mubaarikti birrii narraa nyaatee ishoo gaa raggatameera jedhee afaan koo qarfadhee. Jennaan inni itti qophaa'e taa'u booda dhiifama gaafatti Mubaarikiin dhufee jennaan. Isa nuu Dhiifama dallannee gaafatti. taarumaa Jedhanii dallannee taarra gaafa tana gammannee bira taarraa bara intalattii bira. Dhiifama gaafatti dhuftee jira mucaan. Dhiifama bakka mu beekoo dhiifama wallaahin sin jaalladhaatti deebi'e dubbiin. Inni lubbuu na oolchitee maallaqa kee amman sii galchaa lubbuu iddoo na hambifte jedhee siin isii galatoomi jettee. Liqiidhaan, liqiidhaan, liqiidhaan liqiidhaan. Aniyyuu amma gaafa isheen kun dhuftee himattu bakka daabboo isa guddaa bukkate irra bukeessuudha. Qophoofnee qaba. Gariitii kana shakke wanta shakketu jira. Waa'ee viizaa kana badan beektaa yoo dhugaa dubbanne ittillee nan dubbadha Mubaarakitti. Amma tokko omaan jedhu shakkeera beektaa shakkee maallaqattii kana kaffaleeruma Mubaarakiin kana biraa galee bakka itti gadi baa qajeelaan jedheen yaada yaada jechuudha. Hin kaffalu heduu danda'a namni. Wanda hunda dadhabe qixxeen Mubaarakiin qabachuuf kaffaluu naa barbaachisa. Hiriyaa waan ta'eef Mubaarakiin kokkee qabachuuf dura maallaqa sana kaffalee kootee dhellee iyyachuu naa wayya jechuudha. Maaliif akka dheengadda mucaan tokko asii ol dhufee muddeen dhaqee hiriyaarraa kaffalee numa dhufe. Haasaa tokko hin dubbanne kana sana hin jenne galchee dhuma natti deebi'e. Hiriyaarraa kaffalee jechuudha. Akka sana gochuu hin barbaade anis. Wanta akka sanaa gaarii waan ta'eef. Aarex ati immoo nama guurtee guurtee tokko tokkoon fudhattee dhufuu keessaa ba'i. Si galee? Nama tokko tokkoon muslinnaa kanaanis. Itti dabaluu naati faatee nu dhageessi ta'ee intalli mattuu jettu tokko intala tokko waadaa si biratti seeneera jettee risiitii natti ergite ijoolleen iluu waadaan guuttu jettee booda nu komattaa waadaa guuteera itti maqaa Aleksiin asii nu ijoolleen iluu waadaa guutu nu komattaa karaan sitti ergu hin dhabe jettee risiitii wayii natti ergite maal akka gargaarame hin beeku. Akka Maal? Aleksii dubbadhan maye. Mucaa suusuu yaayyoo jedhamtu laas jalartiiti gashiti. Namoota si wal beektanudha kan viizaa maaloon hojjedhadhe maa inni paaspoortiin hojjedhadhe birrii fuudhee na dhoowwateetti. Eessa jirsisi? Anuma moojoo paaspoortii hojjetan. Paaspoortiin akka kunoo laas jalarti suusuu yaayyoo kan jettu lakkoofsa tokko barreessaa jirti. Waanuma isaa Tokkee Monitorra carraa harkisaa harkisaa. Tokkee carraa naa kenne. Carraa naa Ayyee kenne. Ayyee ayyee kan kee bilbiluudhumaatiin kee bilbiluma nu eeggata. Suusuu yaayyoo ol galchaa fi ammallee Aleksitti bilbiladhaa namni rakkattan isin naaraqi jedhaani naaraqi jedhaani. Beekaa kana Wallahi booda biloo beekaati waan. Hungalu manuma kana hungalu har'a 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 naa intinii taana. Bilbila kee Suusuu maanaa yaayyoo. ergitu ati bilbila keenitti ergaa. Naati bilbila itti dawwaluu eegalee kaasii. Galteettii suusuu yaayyoo. Suusuu yaayyoo galteettii moodii maal toofik dedoo maal taate yaad? Toofik dedoo. Khaalidoo Tiyya. Kana bira koo. Tiyyuu. Suusuu yaayyoo kan jettu kana ol galchime. Okay. Waalaikum salaam. Sheek. Moditara baatee ta'a bar Khaalidoonis. Koi koi namni. Moditara sulxaana jala jira laa sulxaana Lakkoofsa tokko barreeffadhu suusu. Tokkeetu yaada biraatiin galini yaada kan koo naa tokkeetu. Suusu barreeffadhu. Balinsi godha wal. Aloo. Suusuu yaayyoo kun argadheera kun. Helaa kun argadheera. Obboleetti obboleetti hawwisaa fi siyoosii fudhatteera mucaan. Ayyee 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 qoy ayyee. Qoy sitti himaa qoy. Suusuu yaayyoo invite godhaa jiru Alex invite godhaa jiru maaf hin galture? Itti ergeera kun. Galtee kaatee baateen. Si ka hojii keeti miti maa? Hojii Tokkummaa dhala carraa irraa kaase amma rakkoon jiru akka itti ofii kennu illee nan dhabe. Haa ofiifan kennaa lakkoofsa tuqadhee. Sagaleen kiyya nagaamu Alex. Nagaama. Inni gaama jira sagal. Carraa kenne tokko please ani yoo guyyaa baay'ee ture erga si Ayyee kenne dubbadhu. garuu carraa. Ayyee dubbadhu ayyee dubbadhu ayyee dubbadhu. Tokkee xumuree Galchaa suusuu galchaa. waan Lakkoofsa Samira maal lakkoofsa akkuma Asha maal maqaan isii Mubaarakiin himattee kun? moominaadha. Moomina ati Mubaarakiin keessoodhaan dubbisii siif fidu bakka tolee murteessaan sii dhufuudha waan ta'eef. Garuu hangam keessa fiduu danda'a murteessaan qomu dubbanni asumarratti dhumu jedhamte hanga yoomiitti obseessa eeggadhu isa qofnaa gaafadhu. Siyoosii fixeeraa sisteemiin cufaa taanaan onlaayinii irra galchuudha rakkatanii. Mubee waan itti himi kana waan sirraa ofitti himi suma kan jaalalaa akka sedhiiti waan sirriitti. Waanuma sirrii tokko kan loliisaa miti. Mubaarak. Kan biraa immoo warra si dhugaa dubbatte dhugaa bira dhaabbates tokkummaadhaa jalqabee jeesaakallahu khayran rabbi isinirraa jaallatu dhugaa isin dubbachiisu dhugaa. Suusuu yaayuu harkisi sultaan harkisi suusuu yaayuu mudii tarrina didee ofii kennu. Wal wal dhabsiisuu miti tokkoffaa immoo obsa dhabuun kan koo inni nu himeera mucaan dalagaa gadhiisee jira dalagaan isaa sun immoo ala turaa dhaqe miidhaa isarraa waan gahuuf hanga kana obseera kanaa ol immoo mucaanis obsuu hin dandeenye. Maatiinis rakkoo guddaa keessa jiru anis asitti mana namaa keessatti rakkoo irra hin jira jechaadha wallaahi dhukkuba cimaa irra bu'ee jira. Kanaafuyyuu obsee dadhabee furmaata ala dhabuun Amma dhaggeeffadhu. dhufe malee. Mubee. Mubaarakis hin hate hin jenne ani. Silkiin kaasu deebinaa kennuu didee waliin mari'annee wanta tokko murteessina jennaani. Mubee. Naa deebisuu dideen jedhe malee hattuudhas hin jenne. Bakka Akkana si naa jechuu barbaade. dubanne irraa moomina bakka rabbi si haa fayyisu. Sitti himu Mubaarak rakkoon qabu rakkoon qabu. Hanga yoo Alex wanta ati beekuu qabdu jarjaruutu hin ta'in mucaan mubeen meekee wattaadara jechuun hanga waggaa 7 qofa kan inni mootummaadhaaf harrame fedha isaati sanaa oliin waggaa 11 dalageera bartee. Kanaaf haa ta'u malee immoo hojii kana hunda hojjetee kee dhiisee mana Wanta keessa akkanaa dhiisi taa'uu obboleettii kiyya dhiisi wanta akkanaa dhiisi. Dhiisi kaa keessan deebiin siin jenne waan dhiisi siin jenneef qabna malee haasaa kee jibbinee miti. jechuun jarjarinaa miti kan namni tokko hojii dhiiftanii hojjennaa si teessa dhufutti maal fakkaata? Fiduullee dhaggeeffadhu. Waan akkasii gaafa kaaftu namoota sadii namoonni sadii tokko ana miidhuu danda'a tokko Mubaarakii tokko si jechuudha. Waan akkanaa irratti badaa ibsa bal'aa kennuu irraa qusatu. Miti jarjarinni an jarjaree miti obseera Mubaarakii asirrattis dubbachuu barbaade. Annaan dhufee himadhus immoo Akka hattuudha furmaanni jenne. argamuu fi nafse ilaa akka furmaanni argamuuf Amma dubbii Mubaarakii maa gabaabsinaan gaafadhu. Mubee deebii. bakka dhiisi amma. Mubee as deebii. Furmaanni namni yoo waliin mari'ate malee furmaanni hin jiru. Waan namni si jalaa kaase ji'a keessa torban 2 keessaa guyyaa tokko si yoo si jalaa silkii kaase nama akkana siin jedhe okkee haa ta'u. Torban 2 torban 3 ayyoon dubbise obboleessi kiyya dubbise naan deebifne hanga yoom ittiin obsaan. Maali kun? Obboleetti. Okkee. Albiidha. Bakka ani ani amma irraa kaasee tokkummaa akka inni irratti hojjetu nan godhaa fi obboleetti gosa tasgabbaa'e kana keessaa bahitii lakkoofsa kee karaa keessaatiin tokkummaadhaaf illee ergi isheen naa godhe tokkummaa. Akkas ilaalla inni. Akkas. Haasaan akkas. Ajab hin jammaraatiin ammaa irraa kaasee nanaaf ibsaa waan jiru. Malee walii mataa oluun bareedaa miti chawu. Falmata tiiktookii hin beektu follow godhi Mubaarak illee dubbatu. Suusuu yaa yoo invaayisii godhaa jiru eega sila Aleksitu nutti fide eega sila invaayisii godha modeetarri. Mubaarak illee itti waan jiru. Maalirra geessaniit? Namoonni asumaan beeksisa tokko isinii hojjetadha. Namoonni meeshaa gara biyyaa galfachuu barbaadan Ramadaan akka Toofiqiin qofayyuu amma yoomittan beeksisa ofiin nan beeksifadha malee. Koota beeksisa kootti manni Dubaayin keessa jirtan. Ilaa qoy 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 kana jiran dubbatini. Addunyaa gubbaa kan jirtan maatii keessanii meeshaa addunyaa kana gubbaa kan jirtan Itoophiyaa, biyyoota Arabaa, Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa addunyaa gubbaa jirta taanaan Eloo naan jetta jechuudha. Natu isinii galcha meeshaa meeshaa Ramadaanaa jechuudha. Meeshaa Ramadaanaa. Abbaa fedhe abbaa fedhe abbaan fedhe hin ta'utu nan biyya lafaa kana irra jiru. Inni kun immoo Meeshichi birrii isaa maal fa'i? dhugaa kenna. Wanta biraa booda. Timi sirriitti tokkummaa timi sirriitti uummata isaa jala jiru sirriitti. Sirriitti timi tokkummaa. Beeksisa kan dabalataa immoo Mootii baradhaa ta'a Warri kan kamaa. dabalataa immoo mubee addeebii yoo Beeksisa mubee deebi'eera jedhi nutti himi. Ana tan gafaa beeksifachuu qaba. Mubee Ijoollee shamarranii yoo rabbi jedhe. Dhiyoo kana keessa Waa mubaarak beeksisa kun balleettiin mubaarak taa'e mubaarak mubaarak dhiyoo beeksisa kana kun balleettiin keessa tokkummaa beeksisa mana yoo qabu uffataa hin godhatta. mana uffataa waan akka paantii, kutmaajaa, ustulubsii, waan shamarran barbaachisu kana qibaatii, minaamin, looshinii irraa lookeeshinii keessa looshinii keessaa Iddoo qaalicha kana mootiin irraan gootan mubaarakiin mootiin irraan gootan nuti. Bakka amma baneera waan ta'eef. gara qubna garaatti galaa Maal bakka akkamitti amma. jitan? Mubaarak koo koo beeksisni godhamee koo tokkummaa beeksisa koo godhee koo mubaarak mootii godhadhu. Maa kanaan wallaallataa hojii kee? Kunumti beeksisa girrigirri numti kunuu beeksisa. Qibaatii kee booddee himatta baasileen kee booddee himatta koo jedha. Qibaatii kee booddee keessaa baaltii irraa maal looshinii minaamin lookeeshinii waa hunda jira. Kottaa eebba kottaa. Kanaaf Eebba kottaa. warri Dubaay keessa jirtan lakkoofsi koo profaayilii jala jira warri Okay. guma beektan Waan biyyatti argachuu barbaadan. meeqoo ishii tartiibaan mubee mubee na dhagaye mubee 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 waan sitti madda Wayya mubee mubee dhagaye nuti irraa baafadha. Ilaa mucattiin amma yoo miti naaf wajjin akkas akkasiin jette yoo lee irraa hin kaafne amaanaa mubee anumaa jedhi irraa kaasii dubbadhu mubee wallaahi billaahi. Lakki wallaahi amma kunoo amma samaa kana dawwalee kee jedhii amaanaa dhageessa. dawwalee kee maa gaafadhee kee na dhaga'uu diddan malee gaafadhee kee waraqaa fudhateeraa waraqaa ittiin barate fudhateeraa jedhee gaafadhee naan zimmette. Zimmin jenne sii deebiseera muu beesitu deema. Kunoo tokkummaa maalin Fudhateera? Baratee fixeera sisteemiitu yaadda badee guyyaa 10 caalee miti Itoophiyaa irraa sisteemiin COC badeera. Baratee fixeera. Waraqata immoo hin ta'u jedhanii miti waraqata ragaa kennaniiruuf garuu onlaayinii irraa galuu qofa eegaarra. Waa'ee onlaayinii dhiisi waraqaa fudhateera waraqaa ragaa sana na erge haasaa dhiisi. Waraqaa ragaa kennan hin kenniif. Waraqaa ragaa natti erge Yaa, kana. waa'ee onlaayinii dhiisiiti. Ayyee. Haasaa gabaabaadha. Ilaal kun. Haasaan gabaabaadha. Garba fuulduraatti namni birrii siin qabu mubee wallaahi waan akka Ijoollee shamarranii kana tokko mana hojiitti nafina. Ijoollee shamarranii tokko akka mana hojiitti nafne ustulubsii keessanii Okay, waa ayyee. keessanii. Tokkummaa. Qoy meenan beeksifata. Ibsi keessa jira jira Dubaay. Warri Dubaay waa si galaafatti eeggatu. Wallaahi dallaalani suba tokkuma dallaalani subani tokkuma dallaala silaa nan dhiisan jedhaa jira. Mucaan kun immoo tasa tasa laa ammaarrarte laa anaaf dallaalli wajjin hin deemnu. Geessee silaa biiroo koo cufachuu keera yaani namni guutuu keera guuttadhe kootaa kana guuttannaan salaamu alaikum anuu kadhatamee iyyuu nama hin fidu maaliif inni nama fiduu nama walitti buusa nama walitti bu'uu barbaadu qibaatii koo taa'ee gurgurachuu naa wayya. Baantii Obboleettiin qibaatii kee dhumneetii gurgurra amma shamarri mana madaamiidha jechuudha. Waa biyya galfachuu barbaadan lakkoofsi koo profaayilii jala jira godhaa na dubbisa. As chokkaay tokkumatti beeksisatti. Haya. Ishii obsitiifan bilbila obsi akkuma maqaa keetii obsi jalqaba toofiqii sirrii jettee mubaariki mana koshaan koshoroo qibaatii wanta argee barachuutti gammachuu guddaan natti dhaga'ama dalagadhu. Hin dalagatta faaxeen hundi si jaallatti. Yoo koshoon koshoo ammallee hin argine suuqiin ammallee gannu lakkifamne gannu lakkifamu hin argina. Eebba isaallee viidiyoo wanta godhamuu qabu hunda goonee si beeksifna jechuudha warri. Wallaahi bana meeru meera tokko daldala maara daldala waan argatiyyuu istaayilii addaatii hojjetamaa malee kontiraata fudhatanii hojjetaa jiru. Lakkii lakkii dallaala nan dhaaba warra balkaaba dallaala lakkii boo maqaa koo fudhatee baara wanti kun hin ta'u. Maaliif papaantiin tutmaajaa gurgure akka garatti gurguradhaa. Kanaaf gaafa koshosholaa fi paantii fi tutmaajaa jettu kana paantii taane maal wanta paamparsii faa gaafa gurgurtu jechuudha waan maqaansaa. Moodesii moodesii achii bitattu akkasitti quba qabaadhaa jechuudha barbaaddeeti. Toofiqiin immoo ijoolleen egaa silaa ijoolletti waan kaffaltu. Ijoollee toofiqiin ijoolleen keessattuu warri maallaqaan nyaatamne nyaatamne naan jettu kana hawaalaatti kennadhe. La keessattuu dhugaa walitti himna. Inni hawaalaa jedhaan jiru natu jedhe natu qabamaa waan ta'eef hundi jaraan ergan warri Dubaay kun. Amma toofiq gaa waan kana karaa waan ta'eef mubaarak isin erga waan ta'eef waan kana karaa karaan isin itti hima jechuudha. Filannoon keessani sun. Bakka isin jirtan nutti isinii dhufuu qophiidha. Warra lakkoofsi piroofaayilii jala jiru keessaa tokko Toofiq jechuudha. Lakkoofsi isaa piroofaayilii jala jira. Hello haadha kiyyaa kottuu ergii waati maallaqa dura naa dabarsi malee birrii sitti hin kennu jechuu qabdan. Ilaa namni akka irraa miti waa tokkitti isinitti himan. Hordoftoonni koo birrii nyaatamtee natti dhufu natti dhufuu hin barbaadu. Toofiq bornaan loluu danda'a, Mubaarik bornaan loluu danda'a. Si bira dhaabatee siifa dabarsu hin didu. Maallaqa harka bitaatiin ennaa fuudhee harka mirgaatiin siifa dabarsu. Natti hin dhufin kanaan ala jechuudha. Kana walitti himnaa lakkoofsa piroofaayilii jalaa fudhaa Toofiqiinis Mubaarikii isaa loo jechuu dandeessu waan barbaaddanii fi ani waasinnaan immoo birrii itti kennitee naa galchuu jettee natti hin dhufin. Tokko dheengadda Samiira Gaaroo maallaqa nyaatti jennaan dhaqee 300,000 nyaatamee dhufee Yaada bareedaa kennite. Warri maallaqa galfachuu barbaadani. Warri maallaqa galfachuu barbaadan akkuma tokkummaan jedhe birrii harka mirgaatii yeroo sii fuudhe waraqata kee harka bitaatiin sii kennuu qaba suma biratti. Mobile banking jira tokko. Akkasumas ijoollee shamarranii mana jaazaa kibilii 7 kireeffadheen jira. Manni koo ammaa kibilii 7 qaba. Mana kibilii 7 gatii kireeffadhe shamarran mana jaazaa barbaadan ana bira kottaa. Dhiira danuu jira Mubaarik. Dhiira danuu jira nu faarraan numna ijoollee. Shamarran hin jedhe shamarran. Rakkee booda danuu jira amman ka'ee dhufaan. Amman ka'ee nama tokko si fidee dhufa dhiira. Abadan dhiira ofitti hin fidin Mubaarik. Dhiira ofitti hin fidin. Amman naqa bira bukkee mana isaan taa'ara wallaahi. Inni dabalataa immoo waa tokko dubbanna. Waa tokko dubbanna ergaa keessa dabarfanna. Namoonni birrii guddaa namatti kennitanii geessii naa galchi jettan amaanaa daraa of eeggadhaa. Hin kenninaa birrii keessan. Woy woy haadha manaa saddattee Dubaayin. Achi geesse. Wallaahi namnaa kootii miti jaazaan. Ijaazaa dhufte bara ijaazaa buufataa. Ijaazaa buusa ijaazaa buufate bara. Lakkii ijaazaa buufate ijaazaa buute bara. Baay'ee kun harkaa gattan. Ijoollee ijaazaatti bira jirti maqaan dhufa kamuu be muudoo dhaabataa rasaa biroo dhufeera. Dhuma bara wallaahi. Tokkuma daraartii carraa kennaa qalaas. Qoy naannoo. Okay dhaamsa dhaamsa tokkittiin dhaamsa tokkittiin dhaammadha. Ijoolleen birrii 10,000 5,000 7,000 eddeetti namaan naa galcheettanii itti kennitan amaanaadha birrii keessan hin kenninaa. Irra caalaa warra kan nyaatamaa jirtu. Dhaqii naa galcheettanii birrii 10,000 namatti hin kenninaa. Birrii 20,000 namatti hin kenninaa. Birrii taaskiiti jettanii. Saawudii keessa 7,000 argattee naan galcheeraafi waan akka nurraa dhaabbadhu tokkuma. Tokkoyyuu. Wallaahi isuma akkana jettu tokkummaa natti. Dhaggeeffadhu tokkummaa isuma akkana jettu. Birrii koo naan dhaggeeffadhaa. Birrii koo naan deebisii jettu. Dhaggeeffadhu. Viizaan ba'ee guyyaa lamatti an viizaan ba'eera. Birrii koo naa guuti tikeettii kuta jennaan. Yoo rabbiin sodaatti birrii koo naa deebisii naan jetti dhaggeeffadhu. Jennaan maal jechuudhaan jedheni. Tokkummaa gaafadhee namni deemaa jiru naan jedhee jennaan dhagee tokkummaa gaafadhu birrii kee jedheni. Isiin dhufte si haala Dhageesse tokkummaa yeroo haasoftu ala. Namni dhufaa hin jiru jedhe. Jennaan. Ilaa tokkummaa namni 10,000 sin kenna 20,000 sin kenna. Jette tokkummaa namni dhufaa jira jennaan dhufaa hin jiru naan jedhee jette. Egaa tokkummaa siif fiduu dhaqqee yookiin birrii koo kenni yookiin wal biraa barra viizaan ba'ee birrii kennuu rakkoo ta'aadha barra. Laa hawla. Rakkanne. Ilaal waa tokko